Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif yaa ta'u. Eh, Kun sagantaa ifaa Kiristoos Baayibil Inistituutii yommuu ta'u, sagantaan kun akkuma beektan kolleejjii macaafa qulqulluu kan ifa Kiristoos waa'ee bara dhumaa fi akkasumas immoo taatee barichaa fi dhoksaa macaafa qulqulluu kan barsiisu kolleejjii macaafa qulqulluu namoonni gariin fiizikaalii leenjiiwwan adda addaa gariin karaa onlaayinii wanna barsiifamudha. Kanaaf ifa Kiristoos inni jedhu isuma macaafa qulqulluu irratti barreeffame ificha taanee akka jiraannuuf dhaloota hubachiisuuf hamma beeknu hordoftoota ofii godhachuu otoo hin taane dhaloota kana hordoftoota Kiristoos isa sirrii isa Kiristoos jedhe akka ta'aniif dhalooti hundumtuu ifa akka ta'aniif malee ifa eenyu jala akka hin jiraanne wanta hubatamee kolleejjii ijaaramedha waan ta'eef obbolooti koo magaalaa Naqamtee keessattis karaa hafuuraa fi magaalota adda addaa lixa Oromiyaa keessa gara Finfinnee dabalatee hojii leenjiirra jiru. Kanaaf isa nu gargaare Waaqayyoon guddaa galateeffannaa waa'ee bara dhumaa, waa'ee raajummaa fi icciitii barichaa irratti kan barsiifamu jechuudha.
Anis eeggan jalqabee kunoo torbanoota 26 oliif waa'ee uumama addunyaarraa jalqabee cosmological argument irraa jalqabee hamma post modernizationii keessatti yookiin immoo addunyaa teknoolojii keessa gahee jira. Kanaafi otoo barnoota keenya guyyaa har'aan jalqabiin dura macaafa faarfannaa 36 lakkoofsa 9 irraa akkas jedha. Burqaan jireenya kennu si bira waan jiruuf ifa keetiin ifichan arginaa jedha. King James version isaa akkas jedha. For with thee is the fountain of life, in the light shall we see the light jedha. Kana keessa burqaan jireenya si kennu burqaan jireenya kennu si bira waan jiruuf jedha. Burqaan jireenya kennu inni jedhu qabxii tokkodha. Inni iyyuu immoo kan inni jiru si biradha. Kiristoos bira jechuu isaati. Si bira waan jiru ifa keetiin ifichan argina kan jedhu kun Kiristoos mataan isaayyuu ifadha. Ifichaatiin immoo ifa argina jechuun wanti ifa ta'e fuuldura keenya kan Kiristoos irraa unuuf ifa ta'e addunyaa kanaaf ifu tokko jira jechuudha. Kanaafi ifa Kiristoosiin ificha argina jechuun there is light that is prepared ready for us jechuudha. Wanta tokko dukkanaatiin ifa arguu hin dandeenyu. Ifaatiin garuu ifas arguu dandeenya. Ifaatiin dukkanas arguu dandeenya. Kutaan kun qabxii lama qaba. Sababni isaa Kiristoos keessatti ifa keessa dukkanni hin jiru. Kiristoos keessa ifa duwwaatu jira. Kiristoos ifadha inni nuuf qophaa'e ifadha. Kanaaf ifichaatiin ifa argina. Garuu wanta asirratti hubatamu biyya lafaa keessa gaafa jiraannu garuu ifichaatiin keessatti dhaabbannee dukkana keessa dhaabbannee ifichaatiin dukkana keessatti ifa argina. Kanaaf ifti dukkana arga malee dukkanni ifa argu. Kanaaf namni ifa keessa dhaabbatee dukkana arguu danda'a. Kana jechuun ifa sanaatiin dukkana ibsuu danda'a jechuudha. Kanaaf kutaan kun maal jedhaa? Ifichaatiin ifa keetiin ificha arginaa jechuun ificha jechuun isa nuuf qophaa'e sana akka ta'e agarsiisa. Kanaaf waa'ee isaa macaafa qulqulluu isaa otoo hin taane gara barnoota keenyaatti deemna. Kan nuti irra geenye torbee darbe dubbanne waa'ee prevention and treatment of internet addiction yookiin immoo miidhaa internet irraa fiduurraa of eeggachuu jennee qabxiilee muraasa waliin ilaalle keessaa inni jalqabaa. Internetiin kan nuti itti fayyadamuu qabnu har'a addunyaa onlaayinii keessa jirtu keessa namni bara itti kaayyoo isaa dagate keessa faamiliin maatiin kaayyoo isaa dagate keessa har'a addunyaa onlaayinii bara taate keessa jirra waan ta'eef inni jalqabaa prevent gochuuf kan nuti fayyadamnu karaa spiritually inni jalqabaa yeroo hojiif barbaaddu qofaa itti fayyadami. Kunis dhaloonni kun kan inni qabaachuu qabu kaayyoo qabaachuu akka qabuu fi kaayyoon keenya immoo kaayyoo yeroo gabaabaa fi kaayyoo yeroo dheeraa immoo hamma lafarra jiraannutti akka ta'uu qabu. Kanaafi addunyaa nuni gufuu guddaan jireenya keenyatti gufuu ta'u nuyi mataa keenyadha. Kanaaf nama komanna seexana komachuu gararraa kan jalqaba complain gochuu qabu. Gufuun mataa koo anadha waan ta'eef jalqaba kanan blame gochuu qabu ani jirqaba jijjiiram ofirraa kaasuun qaba. Kanaafi nami karoora qabaachuu qaba lafa deemuu qabaachuu qaba. Kun qabxii isa tokkoffaadha. Qabxiin lammaffaan nu ilaalle bakka interneetii irra ooltu irra waan biraa hojjedhu kunis kaayyoo hin qabdu taanaan har'a bara itti jaalalli laafe maatiin keessa baratti laafe ijoolleen bara jaalala eessuma adaadaa siin beekne keessa wanna jirruuf har'a interneetii yeroo hin fayyadamne taanaan wanna biraa hojjechuun hin bashannanna taanaan bakka biraatti deemne bashannanuun kana gararraatti immoo inni guddaan isatti waamamne dubbii macaafa qulqulluu dubbisuuf kadhachuun dirqama. Bara ammaa kana keessa addunyaan gurrisaa gurra waaqaan dhagaha otoo hin taane addunyaan har'aa kan inni dhaga'u miidiyaa dhagaha feesbuukii dhagaha maaltu ta'uuf jira jedhee feesbuukiif miidiyaa baratti dhaga'u keessa malee paastiriinis qeesiinis inni raajinis ol dhagaha otoo hin taane gurri namaa dalga dhaga'u malee dideera. Har'a nan jedha gurri keenya dalga dhagaha taanaan dalgumadha. Kan guddachuu qabnu akkuma siniin jedhe we have to our development should focus to in vertical. Har'a addunyaan kun addunyaa dalga guddachaa jirtudha malee addunyaa ol guddachaa jirtu miti. Guddinni sirriin garuu if it is better balanced, if it is horizontal development as well as vertical development. Guddinni sirriin asii olee guddachuudha. Dalga guddachuu rakkinan qabu. Gatiittiin kun dalga guddachuu otoo hin taane kan barbaachisu asii oleedha. Kanaaf guddinni keenya isa gara mataa nuu ta'e gara Kiristoositti asii olee guddachuu qabna. Kanaaf gurri koo ol dhaga'uu qaba malee bukkeetti dhaga'uu hin qabu. Ani lafarra gaafa jiraadhu biyya lafaatiin yoon guddadhe dalgan guddadheedhama. Ol guddachuun hin jiru. Namni bara jiraatu keessatti vertical development barbaadama malee horizontal development barbaachisaadha. Garuu primary kan ta'uu qabu.
vertical development dha. Kanaaf addunyaan wal dhaga'urra fiiga malee baratti dhaloonni kun waaqayyoof kaayyoo isaa dhaga'uu dide. Namni baay'een namaaf jiraata malee kaayyoo isaa baratti hin jiraanne keessa jirra. Garuu nuti kan ta'uu qabnu lafarra gaafa jiraannu saantima fuula tokko taanee saantima tokko fuula lama qabdu. Lafarra teessee jireenya waaqarraa akka jiraachuu qabdu. Karaa tokko lafarra jirta, karaa tokko jireenya waaqarraa jiraachuu akka qabnu. Kanaaf inni qabxiin kana inni lammaffaan isa kanadha. Qabxiin sadaffaan araada yoo qabaatte tarkaanfii keetu murteessa. Kanaaf araada kamirraayyuu suusii kamirraayyuu ba'uudhaaf tarkaanfii keetu murteessa. Wanti ta'uu qabu seexana ariina araadarraa garuu baqachuun dirqama. Kanaafi namarraa of eeggadhaa jedhe malee nama ari'aa hin jenne Kiristoos Yesuus. Araadarraa of eeggadhaa jedhe malee araada ari'aa jedhe. Kan nuun aangoo nuu laatame seexana jawwicharra jechuuf ari'uudha. Kanaafi wanta ari'uuf wantarraa baqachuu qabnu beekuu qabna. Cubbuu ari'aa hin jenne Kiristoos cubbuurraa of eeggadhaa jedhe malee cubbuun sinitti dhufu hin jenne. Yakki sinitti dhufu hin jenne. Yakkaaf cubbuurraa of eeggadhaa seexana garuu ari'aa isinirraa fagaataa jedhe. Namoonni baay'een garuu kadhannaatiin wanta baay'eetiin cubbuus ari'uu barbaadu. Kanaafi Yoosef uffata isaa jakootii isaa kan inni baafate cubbuurraa baqate malee dubartittii sana yookiin immoo haadha manaa Phooxifaaraa manaa gadi baaseen ariine. Deeme sirraa abbaa Phooxifaaraatti aanee responsibility ana mana kana anatu qaba waan ta'eef deemi jedhee manarraa ariine. Kan inni godhe garuu uffata isaa itti gate uffanni qaamarra waan caaluuf gadhiisee baqate. Kanatti baqachuu qabdu cubbuu baqatta diina immoo hin ariita. This is a principle. Dhalooti baay'een garuu tarkaanfii keessa yookiin araada jiran keessaa ba'uudhaaf tattaaffiin ati gootu murteessaadha. Kadhattee ba'i jettee suusiin yookiin araadni kamiyyuu sirraa bahuu hin danda'u. Whatever any yookiin laaqii kam haa ta'u cubbuu kam haa ta'u araada kam kan intarneetii dabalatee jechuudha. Kanaafi nuni lafti oollu hiriyaa gaariin amala gadhee hiriyaa gadheen amala gaarii mancaasa. Kanaaf lafti oollu gaheen hojii keenyaa dirqamadha jechuudha. Kanaaf inni guddaa wanti beekamuu qabu waaqayyo lafa yoo nuu laate xaafii facaafannee xaafii sana kan nyaatu unudha. Sammuu nuu laatameen ittiin baratu nudha. Sammuu bana malee waaqayyo kilaasii galee siin baratu. Kana beeki lafa sii laata malee waaqayyo xaafii qofforee yookiin xaafii facaasee bukeessee daakee siin tolchu. Wanti dhalli namaa addunyaan kun kan ishee wallaalte gahee isheef gahee waaqayyooti. Wanta ati hojjettu waaqayyo siin hojjetu. Waaqayyo kan inni sii hojjetu wanta humna kee ol ta'edha. Wanta amantiin kan inni hojjetu wanta sii ol ta'edha. Dhagaa tokko humna keetiin lafarraa fuuta yoo ta'e amantiin barbaachisu you can do. Amantiin wanta hin danda'amne akka danda'amu gochuudha malee wanta lafarraa dhagaa tokko fuudhuuf yookiin maawuzii kan ol fuudhuuf kuni amantiin hin barbaachisu. Kuni amantiin hin barbaachisu. Harki kooyyuu fuudhuu danda'a. Amantii jechuun wanta hin jirre tokko akka jirutti wanta hin dandeenye tokko akka dandeenyutti gochuu jechuudha. Kanaaf waaqayyo lafa yoo nu laate xaafii nuti irraa galchannu gahee keenyadha malee waaqayyo xaafii qofforee yookiin nuuf hin gashu. Sammuu nuu laatametti yeroo nuu laatametti tajaajila nuu laatametti outcome-insaa gahee keenya malee gahee waaqayyoo miti. Waaqayyo akka tajaajiltu si barbaade taanaan macaafa qulqulluu dubbifattee tajaajiluun gahee keeti malee waaqayyo bakka ciitutti sammuu kee banee halkan si taasisuun dirqama miti. Because you have to work lafarra gaafa jiraattu hojjechuun dirqama waan ta'eef. Kanaaf gaheen keenya dhalooti baay'een baratti gahee isaa wallaalee keessa jira. Gaheen koo maali? Gaheen waaqayyoo maali? Lafarra gaafa jiraattu gahee qabna. Because nuyi lafarra gaafa jiraannu macaafa seera uumamaa boqonnaa 1:28 irraa waan hundumtu aangoon except the power of authority of God irraa kan ka'e addunyaa kana influence gochuu uumama hundumaa irratti kontroolii akka qabaannu nu laatame. Kanaaf you are a manager jechuudha. Ati itti gaafatamaa addunyaa kanaati jechuudha karaa biraa. Inni gara biraa qabxiin arfaffaan odeeffannoo dhuunfaa keetiin nama hundumaatti mul'isin. Kunis har'a addunyaan addunyaa qullaa taate keessa jirti. Addunyaan hojii ishee qullaa ta'eera, cubbuun ishees qullaa ta'e keessa jirti. Kana jechuun har'a bara Addaamii fi Hewwaan keessa dhaloonni baay'ee qullaa deemanii qullaa ta'uuf arganiiru. Har'a addunyaan garuu qullaa deemti, qullaa ta'us garuu uf hin agarre. Addunyaan kun addunyaa bara Addaamii fi Hewwaan garuu bara Addaamii fi Hewwaan irraa kan adda godhu dhaloonni ammaa qullaa ta'uu isaaniiyyuu uf hin agarre, eessa akka deemaniyyuu hin beekani. Bar Addaamii fi Hewwaan akka cubbuu godhaniif laaqii keessa jiranii waan na beekaniif fuula waaqayyoorraa araaraaf jecha ni baqatani.
Dhaloonni baay'ayyoo bara ammaa kana keessa garuu cubbuu hojjechuuf cubbuuf hiiki cubbuuyyuu jalaa badee waliin makeera. Kamtu cubbuudha kamtu cubbuu miti bara qullaa deemu keessa jira. Intarneetiinis har'a addunyaa kana mandira tokko yoo godhe faayidaa qabaatillee addunyaan kun addunyaa qullaa akka taatu hundumtuu baratti sekuriitii kaameeraan mana ofii gola ofii wal argu keessa hundumtuu bara akkaawuntiin wal jijjiiru keessa har'a icciitiin namoota baay'ee qabatan yookiin maalummaan namoota baay'ee har'a meeshaalee akka altiraa maayikiroochiippiitiin eenyummaan nama aayidentiitiin namaa har'a sadarkaan addunyaan kun har'a niikilootaayidota dhala namaa keessa jiran biiliyoona 3 qorachuu darbitee jiiniiwwan 200 ol 20 ol addunyaan adda baaftee kana keessa eenyummaa namaa beekuun dirqamadha. Kanaaf yaa dargaggeessaa dargaggeettii ati eenyu miti eenyummaa kee kan nama hundumaatti taasoftu ati eenyu miti wanta qabdu hundumaa kan sheerii gootu ati eenyu miti bilbilaaf imeelii kee addunyaaf kan hirtu ati eenyu miti namni sirraa barbaadu addunyaan kun maal narraa barbaada ani immoo namarraa maalan barbaada jennee beekuun dirqamadha. Qabxii shanaffaan waa'ee mul'ata qabaachuu irratti baay'ee taargeet goonee dubbanneera. Mul'ata jechuun namni kaayyoof mul'ata qabu akka nama dubartii ulfaati. Dubartiin ulfaa waan barbaadde nyaattu. Dubartiin ulfaa akka malee deemtu. Dubartiin ulfaa akka malee raftu. Dubartiin ulfaa mucaashee of eeggatti. Namni kaayyoo qabu intarneetirra oolee hin bulu. Lafa bulu beeka, lafatti dhiyus beeka. Kanaaf namni kaayyoo qabu dukkana keessaan ifa arga. Namni kaayyoo qabu har'araalee bor keessatti waa arga. Namni kaayyoo qabu qoree keessa dhaabbatee bor damma nyaachuu hawa. Namni kaayyoo qabu har'a rakkatee bor gaarummaa arguu wayya. Kaayyoo jechuun yookiin mul'ata jechuun xinnoorra dhaabbatanii guddaa arguu jechuudha. Dhaloonni baay'een garuu guddaarra dhaabbatanii kan asii gadi arganis jiru. Inni sirriin garuu kaayyoo jechuun dukkana keessa dhaabbatanii if arguu lafa humni hin geenyetti akka humni ofii ga'utti herreguu jechuudha. Kanaaf dhaloonni baay'een bara intarneetii irra bulan keessa dhaloonni kaayyoo intarneetii irra bulu otoo hin taane kaayyoo isaanii irra bulu. Kaayyoo kee irra buluu qabda. Dargaggoonni baay'een feesbuukii irratti wal gahaa oolu yoo ta'e feesbuukii sana maaliin akka yuutilaayis godhan dhalootaaf oolu. Inni beeku feesbuukii uumee ittiin galii argata. Inni hin beekne galuu isa tokkoof madda galii ta'eera jira. Har'a Maark Zuukerberg addunyaarraa sooressan arfaffaarra jira. Kanaaf isaaf madda galii gochaa jirra ofiisaa ofii keenya immoo garboota taaneerra. Yoo beekumsa qabaatte yookiin intarneetii feesbuukii irra taa'ee itti namaaf garba ta'u irra toon taane kanani jechuu barbaadu jalqaba piriisiid kan nuti gochuu qabnu inni guddaan nuyi ofii keenya iyyuu jireenya jiraannuun kaayyoo keenyaan karaa keenyaan wanta nuti goon hundumaa keessatti jireenyi keenya keessa murteessaadha jechuudha. Kanaaf jireenya jiraannu keessatti wanti murteessaa ta'e nuni sakaaniif wanta sakaaniif hojjennu gararraatti kaayyoon keenya murteessaadha jechuudha. Yoo barbaanne ofii keenya beekumsa nu keessa jiru waa'ee nootti feesbuukii gararraa uumnee ittiin madda galiin argannu maaf ittiin dhaloota kana ittiin hin gargaarru inni guddaan kireetiivitii namaatiin jiraanna toon taane inni si keessa jiru iyyuu kireetiivii addunyaa gochuu danda'a. Kanaaf inni guddaan asirratti wanti beekamuu qabu dhaloonni mul'ata qabu har'a keessa taa'ee bor argama. Kana jechuun mul'anni amantiis dabalata yookiin kakuus dabalata. Kakuu arguu jechuun kakuu nyaachuu miti. Dhaloonni baay'een kakuu qaba. Mr. Xinis Mr. Ynis a lot of kakuu jira. Har'a kakuun baay'ee baay'ate baratti baay'ate keessa jira. Saba Israa'elitti kakuun kakatameera garuu kan nama muraasa. Kakuu dhaga'u jechuun kakuutti ca'uu miti. Har'a immoo biyyoota Afrikaa keessatti keessumaa biyyoota Ameerikaa fi Afrikaa keessatti eega prosperity gospeliin kun dhufeetiin addunyaan isheen lallabaa jirtu waa'ee mootummaa Waaqayyoo gararra otoo hin taane waa'ee buddeenaa lallabdi. Buddeenni kaayyoon ta'u buddeenni kakuus hin ta'u. Kiristoos Yesuus Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 33 irraa gaafa qabdan ilaaltan dursaa yaada keessan qajeelummaa fi mootummaa Waaqayyoof qajeelummaa isaatti hidhaa jedhe malee buddeenatti hidhaan jenne takkaa Yesuus. Lallabni jireenyi nuti lafarra jiraachuu qabnu kaayyoon nuti jiraachuu qabnu isa Yesuus lafarratti jiraachaa turedha. Yesuus kun gaafa lafarratti jiraachaa ture akkuma keenya rakkateera. Beeleera dhiphateera. Gaafa guyyoota 40 halkanii guyyaa tsoome akkuma keenya beeleera. Cubbuu hundumaatiin qorameera garuu waan hundumaatiin immoo qulqulluu ta'e argameera. Lafarra gaafa jiraattu ati kanatti jiraachuu qabdu Mr. X fakkaata otoo hin taane kanatti jiraachuu qabdu Mr. Y otoo hin taane Mr. Yesuus Kiristoosiin fakkaachuu qabda.
Modelii sirrii kan siin ta'u kanatti kompiitii gootu Yesuus Kiristoos gaafa maal jedha ani gaafan deebi'ee dhufutti nam tokko argadhaa kan inni jedhe kanadha. Har'a dhaloonni baay'een ofii jiraachuu dhiisanii paaster eegaluu raajii abaluu dhaggeeffachaa oolu. Kan dhaggeeffatamuu qabu garuu namni biileena sagaltu jira. Biileena sagal keessaati Yesuus nam tokko argadhaa jedhe malee paasteroonni warra waldaa tokko argadhaa hin jenne Kiristoos Yesuus. Baratti jaalalli laafuu keessa, baratti cubbuun ta'u keessa, bara dhumaa keessa lallabni har'aa waa'ee buddeenaatiin ceetan tarkaanfatta. Waa'ee kanaati malee mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera qalbii keessa diddiirradhaa kan jedhu hin jiru. Namni dhaga'us hin jiru, gurri dhaga'us hin jiru. Kun immoo bara dhumaa keessa jaalalli akka laafu. Har'a addunyaan addunyaa teekinooloojiiti. Har'a namoonni Kiristoos Yesuusin hordofan gararraa namoonni feesbuukii hordofantu baay'achaa jira. Namoota yuutuubii hordofantu baay'achaa jira. Har'a ati eenyuun hordofuu baatee talaati. Gaafa dhumaanan deebi'utti nam tokko argadhaa kan inni jedhe Kiristoos Yesuus nama biiliyoona 9 keessaa nam tokko argadhaa jedhe malee waldaa tokko yookiin biyya tokko argadhaan jenne. Kanaaf ati kadhatti jiraachuu qabdu moodeliin keenya sirriin isa karaa hundumaa gara mataa nuuteetti gara Kiristoos Yesuutti jiraachuu qabna. Har'a raajonni baay'een buddeenaaf jedhanii hin ceetan tarkaanfatta. Baay'ee macaafa qulqulluurra hin ceetan tarkaanfatta kan jedhee barreeffameeru hin jiru. Raajiin akkas raajameeru hin jiru. Ermiyaas fa'aa akkas jedhanii raajne. Raajii sirriin deebi'aa jedhee raaja. Qalbii keessan jijjiirradhaa gara Waaqayyoo ilaalaa jedha. Sababni hin ceeta taanaan raajiin barbaachisu akkumattuu ceeteetta. Garuu otoo cubbuu hojjettuu deebi yoo siin jedhan yoo sitti himamuu dide cubbuu keessatti kufteen duuta waan ta'eef raajii sirriin deebiidha. Hin ceeta taanaan sitti himuun barbaachisu numan ceeta. Namni sitti himeef hin ceetu ati baazee kana beekuu qaba dhaloonni kun. Hin ceeta siin jedhe taanaan Waaqayyo biyya kana si ceesuu barbaannaan balbala sii banuu barbaannaan raajiin barbaachisu. Waan namicha miti balbala samii kan sitti banu Kiristoos Yesuutu balbala samii sitti bana malee ani balbala sitti baneera. Isa miti kan sitti banuu danda'u Kiristoos Yesuusidha kan balbala sitti banuu danda'u. Balbala kan namatti banuu danda'u balbala sitti baneera sirraa kaaseera sirraa kan kaasu Waaqayyo sirraa kaasa malee nama sirraa kaasa miti raajii sirraa kaasa miti ba'aa kee kan sirraa kaasu gaaffii kee kan sii deebisu Waaqayyoodha malee ani diinanus waanan sirraa kadhadheef balbala sitti hin banu balbalicha banee kan cufu jireenya kee kan kontrool godhu Kiristoos Yesuusidha. Gara isaa yoo ilaalte deebitee qaaniidhaan lafa ilaaltu har'ayyuu gara isaa ilaali namaan ilaali yoo nama ilaalte inni raaju bor soba ta'uu danda'a bor deebitee Waaqayyo gumgubiin nama sitti raaje malee waaqni sitti raajne. Teekinooloojii kanaan fayyadamanii har'a raajonni akka malee akka galaanaatti baratti yaa'an keessa hundumtuu afaan haaraa lama dubbatee sadaffaa irratti baratti raaju keessa hin ceetu akkas ta'a kan jedhu keessa raajiin barammaa kana keessa deebi'aa qalbii keessan diddiirradhaa mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Dhiigatu dhangala'aa jira badisatu ta'aa jira. Inni macaafa Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 5 hamma 38tti Luqaas 20:21-24 irratti waan akka Tasalonqee boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa qabee inni barreeffame raawwachuuf jira. Inni macaafa mul'ataaf Daani'el keessatti barreeffame raawwachuuf jira qalbii keessan diddiirradhaa jedhee paasteriin qeesiin lallabuu bara kana keessan jiru. Ani garuu isan lallaba sababni isaa kaanserii qabaattee mootummaa Waaqayyoo dhabuurra kaanserii keetiin duutee mootummaa Waaqayyootti galuu wayya. Lafarratti rakkattee beeloftee mootummaa Waaqayyoo dhabuu keerra lafarratti rakkattee beeloftee mootummaa Waaqayyoo galuu keenaa wayya. Lafarratti gamoo 100 ijaartee beektee saayintisii PhD maastersii digirii kee lakkooftee dippiloomaa kee lakkooftee mootummaa Waaqayyoo dhabuurra ati rakkattee beeloftee mootummaa Waaqayyootti galuu wayya because life on this eternal shortly. Jireenyi lafarraa kun ishee gabaabduudha waan gabaabduuf jiraatta. Har'a dhuguma dubbachuudhaaf har'a addunyaa kana keessa jiru bara addunyaan bor maaltu ta'a jedha keessa shakka. Maaltu ta'a because balaan konkolaataa dhiigi dhangala'u bariisi ta'e nama hundumtuu guyyaa du'u hin beeku. Kanaaf ati wanta gootu sitti himu ani waa tokkoon sitti hima guyyaa duutu hin beektu. Anis guyyaan du'u hin beekamu baratti ol butamu hin beekamu. Inni ati jalqaba ijaarrachuu qabdu mana lafarraa ta'uu hin taane mana waaqarraa ijaarradhu. Kan jalqaba primary goalii kanatti ijaarrachuu qabdu waaqarraa mana ijaarrachuu ati bara baraan jiraatta.
Kan singalli tokko jira mani immoo sitti hima sababni isaa lafarratti yoo mana ijaarratti konkolaataa qabaatte bareedaadha innis eebbatoon taane bu'aa eebbaati isiniin jedhedha eebbi maddi isaa Kiristoos Yesuusidha bu'aan eebbaa konkolaataa ta'uu danda'a inni kun waan lafarraati garuu ani wanti sitti himu profeesii toon taane jalqaba macaafa qulqulluutu jedha inni kun immoo raajii gararraadha beekumsa gararraadha jalqaba mootummaa isaa barbaadi kanaaf jalqaba mana ijaarrachuu qabdu isa samiiti malee isa lafarraa miti jalqaba dursiitii mootummaa isaa barbaadi. Kanaaf kanatirra buluu qabdu dubbicha kanarra buluu qabda malee boraatii jireenya kee kan ta'u gaayidaansii kee kan ta'u konstitushinii biyya tokko kan caalu Ameerikaas Awurooppaattis kan hojjetu waggaa 20-30 duras miti waggoota bara jiraatumu keessatti hojiinsaa kan hojjetu borus darbee kan hojjetu abdeetii moodifikeeshinii kan hin qabne idiishinii lammaffaa sadaffaa kan hin qabne kaleessas dubbii waaqayyoo Awurooppaattis dubbii waaqayyoo Ameerikaattis dubbii waaqayyoo pirinsipilii tokkoon addunyaa kan bitu kitaabni xiqqaa fakkaatu kun addunyaa guddaa tokko kana eenyuyyuu beekii hubachuu kan hin danda'amne yoo sammuun namaa beekumsa waaqayyootiin baname malee hubachuu kan hin dandeenye kan sibituu kana ta'uu qaba malee raajii abaluu miti piroopeetii abaluu miti riverendarii abaluu miti ergamaa abaluu miti ergamaan kee inni sirriin raajiin kee inni sirriin inni sii ta'uu qabu isa sitti dubbatu waaqayyoo kana duwwaa ta'uu qaba sababni isaa addunyaan kun addunyaa gingilchaa keessa jirti addunyaa gingilfamu keessatti garuu hin gingilfamiin nuti addunyaa gingilchuu waamamne malee addunyaatiin gingilfamuuf waamamne nun ufii keenya iyyuu gingilchaa turre garuu dhaloonni baay'een gingilfamanii jalatti seecaamanii jiru ani waa tokko sitti hima lafa gaafa jiraatu addunyaa gingilchuu waamamte malee ati addunyaadhaan gingilfamuuf waamamne garuu dhaloonni baay'een kun gingilfamanii seecaamanii duwwaa ta'anii kanaaf ufii kee otoo ammoo wanti guddaan otoo ufii kee hin gingilchamin jalqaba gingilchuu qabda ufii kee gingilchamtee qulqulluu taate taanaan gingilchuu dandeessa gingilchaan immoo wanta atitti meejarii gootu immoo inni guddaan rileetiivii kee toon taane dhaloonni baay'een barammaa waaqayyoon callise jedhu waaqayyoon callise kan jedhan hedduudha waaqayyoo kan inni callise yoo ati dubbatte malee waaqayyo siin dubbatu ati na barbaada siniin argama na kadhadhaa malee yoo ati hin cullimne ati san barbaaddu taanaan mana nama dhaqxeeyyuu namni nama barbaadu taanaan bara kana keessa namni nama barbaadu hin jiru. Ati akka isa barbaaddattuuf sammuu si keessa kaa'e isan barbaaddattu taanaan waaqayyo hin callisa. Addunyaa keessaa duuti duuta caalu rakkinni rakkina caalu gaafa waaqayyo callisudha. Namoonni baay'een gaafa waaqayyo dubbatu hin callisu. Inni guddaa caalu garuu boo'icha caalu gaafa waaqayyo dubbatu otoo hin taane gaafa waaqayyo callisu sodaadhu. Waaqayyo akkammaa kana callisuu jalqabnaan rakkisaa ta'uu danda'a. Addunyaan kun rakkisaa ta'uu danda'a. Kanati bareechachuu qabdu mana kee waaqarraati. Kanaaf gaafa dhaqxu gaafa mootummaa waaqayyootti ol butamtu har'as butamuu dandeessa. Daqiiqa kana boodas butamuu dandeessa. Gaafa deemtu gara mootummaa waaqayyootti gaafa deemtu mana kee fudhattee hin deemtu. Beekumsa kee fudhattee hin deemtu. Qabeenya kee fudhattee hin deemtu. Dhiiftee deemta. Lafarratti magaala keessaas haa ta'u baadiyyaa keessaa meetira 2 mootummaan sii laata iddoo awwaalamtu. Saanduqa tokko fudhattee deemta lafarratti asii gadee deemta asii olee garuu kan deemtu lubbuu kee duwwaadha. Gaafa deemtu sana ati keessummaa biyya biraa turte waan ta'eef gara abbaa kee gaafa deemtu du'anii ka'anii qalbii diddiirrachuun hin jiru. Abbaan iyyuu gaafa mucaasaa fudhatee gara manaatti waa galu muuzii burtukaana fudhatee gala. Ati immoo gara abbaa kee gaafa deemtu maal fudhattee deemta laati? Gara abbaa keetti gaafa deemtu abbaan mana isaa gaafa karaa deemee galu biyya ormaa gaafa deemee galu waa paak godhatee fudhatee gala ijoollee isaa faadha manaa isaa fudhatee gala ati immoo gara abbaa kee deemaa jirta gara mana kee deemaa jirta mana keetti maal fudhattee deemaa jirta akka kanaa qabeenya qarshii fudhatanii deemuun hin jiru hojii ofii baattatanii deemu gaafa sana miizanni ittiin mazzanamanii Kiristoos Yesuus nama mazzana toon taane ofuma kee ofirra keessee hojii kee of keessee of mazzanta ofii akka biyya kanaa irraa manni murtiin barbaachisu firdii barbaachisu wabii waammachuun hin jiru ofuma kee dhummazanta malee eenyuyyuu si mijanuu hin danda'u ofuma kee dhummazantee of kuffista gaafas qalbii diddiirrachaan hin jiru nan dogoggoree dhaqeen sirreeffadhaan hin jiru har'a garuu hojii kam hojjettetti murtii yoo hojjette dogoggora yoo hojjette mana hidhaa galtee ba'uu dandeessa sirraa'uu dandeessa yookiin yoo kufte irra deebitee yaaluu dandeessa yoo hojii dhabdee hojii argachuu dandeessa yoo raajii sobaa sobde yookiin immoo waaqayyo irraa kaatee qalbii diddiirrachuu dandeessa du'anii ka'anii
qalbii diddiirrachuun hin jiru isa jedhu faarfannaan tokko jira dhuguma du'anii ka'anii qalbii diddiirrachaan hin jiru mogoleen keessa sogogaatee si'ool keessa gaafa galu bara baraan malee akka biyya kanaa bornaa darba jechuun hin jiru yaa obboleessa koo yaa obboleettii koo ati qophaa'i guyyaan itti ol butamtu hin beekamtu hinduuta waan ta'eef ani immoo nan jedha hinduuta waan ta'eef fooniin lafarratti naftu bara baraan jiraatta siin jedha yoo waaqayyoon dhageesse bara baraan jiraatta ani sitti lallaba toon taane ani ofii kootta ofitti lallaba. Kanaaf dhalooti kun wanta inni beekuu qabu isinitti nima du'uuf deemtu yaa dhaloota nanaa du'uuf deemta. Har'a toon taane jiraattee duuta guyyaa tokko lafarratti naftu waan ta'eef ani jiraatta siin hin jedhu fooniin du'uuf deemta garuu ani guddaan primary importance kanatti godhu hafuuraan akka duutu hin barbaaddu bara baraan akka jiraannu hin barbaada. Gaafas addunyaa kana keessa dhaloonni baay'een har'a addunyaa jiraatan keessatti waaqayyoo dubbiin waaqayyoo bitaacha jedhu dhaloonni baay'een dubbiin waaqayyoo bitaacha jedhu sababni isaa ofii bitaa dhaabanii waaqayyoon bitaacha godhu ofii mirga ofii dhaabbatanii dhaloonni har'a kun waaqayyoon ofitti madaalu malee ofii waaqayyoon hin madaalani. Kanaaf ofii mirga dhaabatanii waaqayyoon bitaa kaa'u. Kanaaf dubbiin waaqayyoo bitaacha jedhu ofii mirgarra dhoof dhaabanii waaqayyoon bitaacha roof kaa'u. Sababni isaa rileetiifi ofiitii waaqayyoo miijanaa jiru garuu kan ati miijanamuu qabdu kan ani miijanamuu qabu ofitti dhoof miijana toon taane namatti dhoof miijama toon taane paastera baluutti qeessa baluutti raajaa baluuttan miijanama toon taane ani miijanni koo sirriin rileetiiftuu gaaddiidha. Kanaaf waaqayyoo irratti dhuf madaala malee dubbii waaqayyoo irratti dhuf madaala malee abaluyyuu cubbuu jette abaluyyuu akkas godhe jechuu hin qabu. Dubbiin waaqayyoo whatever mirgadha namatu bitaacha dhaabbata yaa obboleessa koo dubbiin waaqayyoo sirriidha namatu irraa kaate malee namatu dogoggore irraa kaate malee dubbiin waaqayyoo bara baraan sirriidha guyyoonni isaa sirriidha baroonni isaa sirriidha. Har'a addunyaan itti gingilfamaa keessa jirtu dhaloonni baay'een dhiiga dhangalaasaa badiisa ta'aa jiru waa'ee borduu isaa yaada. Dhaloonni baay'ee waa'ee fooniif yaaddaa malee waa'ee jireenya bara baraatti akka namni yaaddeeru hin jiru. Namni jilbeeffate yaa waaqayyo na wajjin ta'e jechuudha gararraan hirriba keessaa gaafa ka'u namni baay'een feesbuukii banata. Akkaawuntii isaa banatee ilaallata maaltu ta'e jedha gurri isaa miidiyaaf televezyiinii dhaggeeffata malee gurri isaa takka waaqayyoon dhaga'uu dhiiseera. Kanaaf badisi biyyi itti tiraa dhiigi dhangala'uun addunyaatti ta'a. Kun immoo dirqama raawwata. Sababni isaa barii dhumaan raawwachuun isaa dirqamadha. የተጻፈው ይፈጸም ግድ ነው is a must be to applicable kan ati amma kadhante ani kadhadhe addunyaa oolchuu hin danda'u sababni isaa profeesiin raawwatame inni barreeffame raawwatamuu isaa dirqamadha garuu kan ani gochuu qabu dhaloota oolannan oolcha dhaloota jijjiiramuu qaban nan jijjiira dhaloota ofii koo oolchuu hin danda'a mandara koo oolchuu danda'a biyya koo oolchuu hin danda'a kanaan ala addunyaa tokko yookiin bara dhumaa hambisuu hin danda'u maaltu akkas ta'e gochuun hin danda'amu sababni isaa akka akkas ta'u barreeffameera haadhiyyuu mucaashee nyaatti waan ta'eef kun koo barreeffameera jaalalli irra dhiigi dhangala'a mootonni warratti ka'u inni jedhu koo barreeffameera dhukkuboonni adda addaan ka'u inni jedhu koo barreeffameera har'a ta'e toon taane waggoota 2000 dura wanta ta'e yookiin immoo waggoota hedduu dura wanta barreeffametu raawwachaa jira kanaaf haafu jechuu hin danda'amu kanaaf har'ani waa'ee fookesiisaa kan inni godhu ati dhaloota kaayyoo ta'uu qabaachuu qabda. Kanaaf kaayyoon namoonni kaayyoo irra oolu bakka oolu beeka bakka bulu beeka kaayyoo isaatiif jiraateetu darba. Kanaaf inni guddaan nuti kaayyoo keenya beekuun mul'ata keenya beekuun dirqamadha. Namni kaayyoo qabu immeejii qaba bor maal akka hojjetu beeka fooniinis maal akka hojjetu beeka. Kanaaf biiligiraam lafarra gaafan jiraadhu akka nama bor akka nama sekendii kanatti bor ol butamutti ol butama akka lafarra gaafan jiraadhu garuu waynii koo bara baraan akka jiraadhu itti hojjedheera dhaloonni baay'een garii waldaatti galanii jilbeeffatanii buddee waaqarraa nyaachuu barbaadu gariin immoo waa'ee waaqayyoon irraanfatanii buddee lafarraa nyaachuu barbaadu lafarra gaafa jiraattu ati saantiba tokko fuula lamadha hojjedhu isa lafaafis hojjedhu isa waaqaafis hojjedhu muluu gizee agalgaa'ii jechuun hin jiru fuula waaqayyoo duratti dhaloonni baay'een muluu gizee agalgaa'ii kanaaf hin hojjetani hojii balleesse dhaloonni baay'een keessuma prosperity partiin kun lafarra gaafa jiraattu lafarra gaaf jilbeeffattee kadhattee fi waaqayyo buddeena keetiin sin qallabu lafarra buddeen ittiin si qallabu inni kun waamichi akkasiin jiru kanatti beekuu qabdu paasterii qeesii hojjedhu Phaawulos iyyuu inni addunyaa kana influence godhee halkaniif guyyaa dunkaana hojjetee nama gargaara malee muluu gizee agalgaa'ii jettee qeesii yookiin raajii yookiin mandara keessa deemtee raajii dhaloota irraa waan sasaabiin ati Kiristoos Iyesuus namarraa akka deeggaramtu barbaada otoo hin taane akka dhaloota deeggartuuf si waame. Harka nama akka qajeeltuuf otoo hin taane ati harka nama akka hawwituuf otoo hin taane hojjetee akka dhaloota jechuufidha.
Muluu gisee agalgalaa nama yeroo salaate jechuun hojiin hojjetiin jechuu miti. Hojjedhu maal muluu gisee agalgalaa jechuun torban isaa guutuu waaqayyoon kadhata torban isaa guutuu tajaajiltaa. Raajiin eenyutu waaqayyoon hin hojjedhu jedhe suufii uffatee maayikii uffatee bara ammaa kana keessa intarnaashinaal bani eenyu jedhe hojjedhu maaf hin jenne dafqee maaf hin hojjedhu inni kophaatti waaqayyo isa jaallatti isa kan hojii humnaa hojjechiisaa. Bear in mind addunyaan kun ikko ittiin namatti hin saamuudhaan malee ati raajii saate whatever hojii kam hojjechuun kee dirqamadha. Waaqayyo siin jaalatee suufii sitti uwwisee maayikii qabattee suura kaatee namarraa sassaabin inni tokko immoo hojii humnaa hojjetee akkasii laatu waaqayyo fedha isaa miti. Ati itti dafqii hojjedhu akkuma isa kaanii hojjedhu nyaadhu. Ati indaa'um hojjettee waan qabduuf ittiin hiyyeessa akka deeggartu barbaadama. Kadhadhu sii banama kan jedhu kadhadhu sii banama jechuun hiyyeessa irraa sii banama otoo hin taane hiyyeessa akka deeggartuuf waamicha qabda. Nama 10 walitti qabdeef ati intarnaashinaalii hin taatu yaa raajii sobaa yaa raajii soobduu. Kanaafi nama baay'ee karaatti nambisiin ati kanatti jiraattu har'atti waa argachuu dandeessa ittiin argatti fudhattee mootummaa waaqayyoo hin galtu. Haala ilaaltee qilleensa ilaaltee raajii sirrii qabu isa kana dubbii macaafa qulqulluuti malee nami kamiyyuu hojjechuu qaba bara jiraatutti lafarratti paasterii qeesiin hojjechuu qaba namni hin hojjenne hin nyaatiin jedha harka namaarraa nyaadhu kan jedhu hin jiru. Phaawulos hojjeteera waan ta'eef hojjedhu lafarratti garuu gaafa jiraattu daqiitii hojjedhu waaqayyoon mootummaa waaqayyootti galuufis hojjedhu gahee kee beekuu qabda. Malee ani muluu gisee galgaa'idha yookiin tajaajilaadha paasteriidha hojii fooniin hojjedhu hin jedhiin paasterummaan keessa waaqarraati malee isa lafarraa paasterii miti isa lafarraaf hojjedhu yaa qeesii hojjedhu yaa raajii hojjedhu harka namaan ilaaliin yoo akkas ta'e dhaloonni sirraa waa baree hojjeta adoon qabeenya namaatiin beekumsa namaatiin jiraachuu barbaadda. Dafqa namaatiin jiraachuu barbaadda kun ikko eebba miti kun abaarsa caaluudha. Fidaa haayilaandii zayitii gurgurteettiin jiraachuu barbaadda matoo. Highlightii zayitii totoon taane kan fayyisu koo waaqayyo jiraataadha. Kana jechuun ani zayitiin yookiin wanti itti kadhatameen fayyisu jechuu koo miti waaqayyo kan adda addaa namatti dubbateen raajonni ittiin hojiin waaqayyo hojjetu jira isa jechuu koo toon taane har'a maquma namaatiin yookiin maquma haala ilaalanii kan waa raajantu baay'achee jira addunyaa kana keessatti kan waa ilaalanii bokkaa ilaalanii kan raajantu baay'atee jira addunyaa kana keessatti gocha akkasiitu baay'atee jira. Kanaafi har'a addunyaa kana keessatti jira guyyoota akkasiitu baroota akkasii baay'atee jira keessa jirra. Kanaaf dhalooti kun uf arguu qaba eessa akka deemuu qabuu qaba. Intarnaashinaal jedhanii waldaa nama 10 walitti qabanii itti raajanii bishaan itti gurguratanii irraa walitti qabatanii ofii uffata hin qabne irraa hiyyeessa irraa wal soomanii ittiin yoomaa jiru. Prosperity paartiin kun Afrikaa keessaa Ameerikaa keessa bara 1920 irraa qabee har'a addunyaa dubbii wangeelaa gara buddeenaatti geeddare. Dhaloonni baay'een dalga ilaala malee ol ilaalu. Dhaloonni baay'ee waa'ee buddeenaa yaada malee waa'ee mootummaa waaqayyoo dhiiseera. Waa'een ceetaaf tarkaanfata utaalee galee galgala galee boo'aa jira. Dhaloonni baay'een guyyaa faarfata galgalan boola. Waaqayyo maali jedha nama komachuu dhiisee waaqayyoon komachuu dideen. Har'a nuyi wanti nuyi barsiifnu tajaajilu dhaloota gara Kiristoositti fidamoo dhaloota gara Kiristoos irraa ari'aa jira laati. Gochi ati gootu wanti ati gootu dhaloota kana gara Kiristoositti fidaa jira moo gara Kiristoos irraa ari'aa jira. Inni lallabdus inni hin lallabneef jireenyi koo waajiran hojjedhutti lafan jirutti lafan baradhutti ani gochaan ani godhu fakkeenyummaan koo dhaloota Kiristoos irraa ari'aa jira moo gara Kiristoositti fidaa jira. Dubbiin afaan koo yaadni koo gochi koo maal fakkaata dhuguma ani jireenya Kiristoos lafarratti jiraachaa ture jiraachaa jira fakkeenyummaan sanarraa mul'achaa jira. This should be a big question. Kanaaf lafarra gaafa jiraannu nuti gara interneetii keenyaatti gaafa deemnu eessa akka deemnu kaayyoo keenya beekuu qabna. Kanaaf kan abbaa koo fuudhee kan haadha koo fuudhee hundumtuu abbaa koo miti. Namni baay'een abbaan haadha yookiin abbaan buddeenaa heddummateef si deeggaruu fakkaachuu danda'a garuu riili kaayyoo kee kan deeggaru tokkoof lama ta'uu danda'a. Kanaaf wanta si deeggaru beekuu qabda. Sammuu kee keessa imeejii qabaachuu qabda. Karaa ani deeme irratti hin deemin ati nama addaati fuula waaqayyootti ati duunaan namni akka kee hin jiru. You have a unique print addunyaa kanaa qabdu keessa ati isa tokkodha. Kanaaf ati eessa akka deemtu jireenya kee keessatti beekuu qabda. Karaa Mister Abaluun soorome irraan sooromiin karaa Abaluun tajaajileerra hin tajaajiliin namni baay'een eenyummaa isaa kaayyoo isaa dagatee baratti namaaf jiraatu keessa jirra.
isa inni tokko barreessa, isa inni tokko dubbata, isa afaan raajiin tokko dubbate inni tokko irra deebi'ee dubbata. Addunyaan kun addunyaa eenyummaa ishee gadhiifte keessa jirra. Kanaaf dhaloonni baay'een of dagatee koppii ta'eera. Uffanni keenya baay'een isaa uffata Chaayinaa, jireenyi keenya Ingiliffi keenya jireenya Ingilaandi ta'ee jireenyi keenya waan hundumaan koppii ta'eera. Aadaaf eenyummaa keenya safuu keenya gadhiifnee namaaf jiraachaa jirra. Wanti nuyi goonus baay'een isaa jireenya keenyis koppii ta'eera. Waaqayyo garuu anaaf siin koppii godhee toon uume toon taane of danda'ee ana malee addunyaarra kan akka koon jiru lammataa deebi'een dhalatu. Namni fiizikaalii na fakkaatu jiraachuu danda'a garuu namni akka koo takka uumamees hin jiru. Namni akka kee takka uumamees hin jiru. Ati lafarra gaaf lafa kanarratti dhufte ergama guddaa tokko uumte malee buddeen nyaachuuf duwwaa miti. Buddeenni kaayyoo kee galman geessu, jireenya kee galman geessu, karaatti galma keessu ati kaayyoo qabaachuu qabda. Kaayyoon immoo mul'ati immoo karaa buluu danda'a, dhabuu dandeessa, beela'uu dandeessa. Mul'anni garuu karaa qaba. Kanaaf ati kanatti gochuu qabdu inni jalqabaati du'uu qabda. Inni guddaan dhaloonni baay'een of keessa ofiin jiraatu, gariin isaanii of keessa ofis jiraatu, waaqayyoon of keessa jiraachisu, gariin baay'een of keessa Kiristoosiin duwwaa jiraachisu. Kanaaf ati addunyaa kana keessa jiraachuudhaaf jalqaba yoo ofii kee of keessa jiraatta ta'e duuta. Of keessa waaqayyoon jiraatta taanaan ati walakkaa paarshaaliidha. Kan ta'uu qabu garuu of keessa situ jiraata toon taane of keessa Kiristoos jiraachuu qaba. Of keessa situ jiraata toon taane si keessa Kiristoostu jiraachuu qaba. Ati yoo duute fruutiin kee baay'ee fiduu danda'a. Sababni isaa ati Kiristoos keessatti yoo duute yoo inni si keessa jiru jiraata waan ta'eef jireenya qabda. Yoo beelofte yoo quufaa kee jira, yoo gaddite yoo gammachuu kee jira. Kanaaf kan si keessa jiraatu eenyummaa kee toon taane isa hundumaa gararraa ta'u Kiristoos Yesuus eenyummaa kee keessa jiraachuu qaba. Kana ofii kee du'iti isa jiraachuu qabu si keessatti immoo si rakkinan qabu. Inni addunyaa raasu sirraasu galaan addunyaa raasu sirraasu bor maaltu ta'a jettee raasu hamma feesee ajjeesuu barbaada nama feesee hagaadan takkaas hin danda'ani. Sababni isaa situ jiraata toon taane isa si keessaa jiraata waan ta'eef. Dhaloonni baay'een karaatti hafanii kan isaan karaatti dhumaniif sababni isaa Kiristoos isaantu keessa jiraata toon taane ofii jiraatanii waan darbaniif. Ani namni tokko waraaneen ajjeesuu danda'a yoon ofii koo du'e garuu Kiristoos Yesuus na keessa waan jiruuf abbaan fee akka barbaade na waraaneen ajjeesu sababni isaa ana du'e malee inni na keessa jiraataadha. Kiristoos keessatti yoo duute itti jireenya qabda. Kana jechuun lafarratti du'uun hin jiru jechuu koo toon taane du'uu dandeessa garuu isa samii keessatti immoo jireenya bara baraa qabda. Kanaaf addunyaan koppii ta'uu barbaachisa toon taane mistera baluun akkatti soorometti hin sooromiin akka mistera baluun intarneetii fayyadamutti hin fayyadamiin ana karaan irra deemirra hin deemiin karaatti deemte irra hin deemiin ati waamicha mataa kee qabda anis waamicha mataa koo qaba. Akka jiina nusen ta'an jedhiin akka koo ta'uu hin dandeessu anis akka kee ta'uu hin dandeessu ati nama addaati ani nama addaati eessaa walitti dhufna ani barataadha ati immoo hojjetaa ta'uu dandeessa yookiin immoo ati mul'atan biraa qabaachuu dandeessa yookiin ati ogeessa wayii ta'uu dandeessa yookiin ati tajaajilaa wayii ta'uu dandeessa ati waan biraa qabda waan achiif gochuu waamte anis waan biraadha walitti dhufnu garuu kaayyoon keenya gaafa walitti ida'amu mul'anni isaa iddoo tokko dhaqa herregni isaa XYZ jedhee dhumarratti garuu goolii tokko achiif godha inni guddaan kunis ofiif jira. Inni jalqabaa kunis waaqayyoof jiraachuu lammaffaa dhalootaaf jiraachuu sadaffaa ofiif jiraachuudha. Kan jalqaba ta'uu qabu garuu inni guddaan waaqayyoof jiraachuudha. Itti aanee dhalootaaf jiraachuudha. Garuu wanti guddaan waaqayyoof jiraachuuf jalqaba ofiif jiraachuun dirqamadha. Ani ofiif jiraachuu ani eenyu akka ta'e of arguun dirqamadha. Dhaloonni baay'een fuullee keessaan of arga. Dhaloonni baay'een fuullee keessaan jireenya isaa arga. Of keessatti hin argiin of keessaan waaqayyoon argi. Kanaaf miirrii kee kan jiru si otoo hin taane fuullee kee keessa gaafa laaltu ani amma fuula kootti gaafa fuulleetti ilaaluufan arga. Garuu kan ta'uu qabu of arguu otoo hin taane of keessaan anatu mul'ata otoo hin taane Kiristoos mul'achuu qaba. Kanadha inni guddaansaa. Kanaaf jireenya jiraannu keessatti kaayyoo keenya lakkaa'uun dirqamadha. Inni jaaffaa filannoo internetiin fayyadamuu qabna. Kanaaf filannoon namoonni baay'een internetiin akka beezik vaaliyuutti lakkaa'aa jiru yookiin akka beezik niidiitti akka waan bu'uuraatti akka nyaata dawoo warra jedhan sanatti lakkaa'aa jiru. Garuu internetiin jireenya keenya beezik yoo hin taane like supplementary. Sababni isaa namni internetii malee jiraachuu akka danda'u beekamaadha. Addunyaan kun waan internetii keessa galfamteef addunyaan dirqama internetiitti fayyadama malee internetiin natti fayyadamu miti. Waan internetiin naadheef dhabeef yookiin argadheef hin jiraadha toon taane waan waaqayyoon qabuuf hin jiraadha. Kana jechuun yoon buddeen dhabe du'uu danda'a. Internetii yoon dhabe garuu du'uu dhiisuu hin danda'a. Nan jiraadha rakkina hin qabu. Kanaaf inni guddaan
Wanta itti interneetii filannoon interneetii fayyadamtu gaafa jiru dhaloonni baay'een kun har'a interneetiin faayidaan isaa maaliif bu'aan isaa maali jennee adda baasnee beekuu qabna. Kana jechuun maaliif an interneetii fayyadama? Maaliif loogaawun dhiigoodha? Maaliif loogaawun dhiigoodha? Weebsaayitii kana maaliif fayyadama? Faayidaan isaa maali? Proos koonsiin isaa maali jennee adda baafannee beekuu qabna. Faayidaan isaa miidhaan isaa maali? Mana namaa toon naqiin jalqabaa namni tokko mana namaatti ol galee erga taa'ee booda attami nagaadhaa namaan hin jedhu. Sinii galaa? Jaarsi tokko bara ijoollummaa keenyaa dhufanii umuriin isaanii waggaa 100 ol seenanii ka'anii attamin jedhan ega ta'anii ka'anii attam bultan buddeen irbaata koonaa fidaa yookiin qursii koonaa fidaa jedhu baay'ee waan dulloomaniif. Dura attam namaan hin jedhan ega seenanii ta'aniitu attam bultan irbaata koonaa fidaa jedhu garuu mana keenyaa buddeen hin qaban yaa waanuma dulloomaniif. Namoonni baay'een ergatti seenanii ka'anii intarneetii seenanii ka'aniitu kana waan hin barbaanne argatu. Kanaaf lafa hin barbaanne dhaqu garuu kan ta'uu qabu mana namaa deemuu jalqaba dura eessa akka deemtu mana namaa maaliif akka deemtu yoom akka baatu beekuun jalqaba isaa ture. Dhaloonni baay'een garuu zimmadhee feesbuukitti loogiin godha. Loogiin loogaawutiin kunii kan qabu taanaan gatiin qabdu. Chaatiin ati nama wajjin haasoftu maaliif haasofta? Maal si fayyada? Eenyu wajjin akka haasoftu beekuu qabda. Maaliif haasofta? Maalirraa argachuu? Maal buusuufidha? Interneetii fayyadamuun cubbuu dhadhee barsiisaa otoo hin taane wanti hundumtuu akka ta'utti fayyadamuu qabna. Kaayyoo fayyadamuu qabna jechaan jira malee. Mariyaan amma interneetii antaagonaas godhee yookiin mormaa jira otoo hin taane. Interneetiin suusii yookiin araada mataa isaa waan qabuuf nuni interneetii keessumaa har'a sa'aatiin kun ammas iddoo tokkooti sa'aatii 7 guyyaa sa'aatii 7 daqiiqaa 20dha gara USA keessaa gara halkaniitiin gara Itoophiyaa keessaa ganama sa'aatii ganama moorningiidha. Addunyaan kun har'a interneetii keessa jirti keessumaa biyyoonni divilooppidii ta'an keessatti biyyoota keenya keessatti illee isuma beekamudha. Har'a interneetii keessa fayyadamuun isaa hin jiru sababni isaa political situation isaa interneetii nama fayyisu nuni baay'een keenya ga'uu interneetii arginee toontaa foolii isaatiin machoofne dhaloonni baay'een ittiin machaa'e dhaloonni baay'een akka waan birqii bakka dinqii tokkotti machaa'e interneetii waggoota 50-30 dura addunyaan ittiin machoofte fooliin isaa nu bira ga'a gaafa inni sirriin isaa nu bira ga'a immoo bakka namni itti irra rafee buluu barbaada hammatee rufuu buluu barbaada. Har'umayyuu fooliin isaa namoota baay'ee sammuurraa kaachisee hojjetamti mootummaa bara ammaa kana keessa jiruyyuu nama maamila keessummeessuurra interneetirra feesbuukii irra attam jirta nama keessummeessuu baratti dhiisa keessa jira. Barsiisaamti baay'een isaayyuu waa'ee dhaloota qaruu gararraatti kan inni ilaalaa jiru feesbuukii irra malee saayinsii abdeet godhee barataa gaggeessuu bira geessuu dhiisee jira. Barattoonni baay'een qo'achuu dubbisuurra halkan fiilmii ilaalanii guyyaa baratti rafan keessa waaqayyo sammuu biriiliyaanti kan kaa'e keessa dhumarratti kan ari'amaniif kan gaddeebi'an jiraachuu danda'a. Waaqayyo beekumsa interneetii kan nuti itti ilaalle akka ittiin qaramnuuf akka ittiin guddannuuf malee ittiin akka fayyadnuuf ittiin akka araada taane keessa gallee karaa nu waamne. Tajaajiltoonni baay'een isa jilbeeffatanii kadhatan gidduutti feesbuukii chaatii kanaasaan waldaa kiristaanaa keessatti otoo dubbiin waaqayyo abiddii billaan qara lama lallaba'uu jiru kan chaatii haasantu jira bara kana keessa jirra. Kanaaf otoo waldaa keessa teessee dubbiin abiddaa samiirraa bobu otoo sitti lallabamaa jiru feesbuukii fayyadamaa jirta taanaan ati billaa ofirra keessee ittiin of muraa jirta jechuudha. Dhaloota qaruuf dhalootaaf jiraachuu biyyaaf jiraachuu kan nuti qabnu har'a interneetiin karaarra nu kaasee dhaloota baay'ee baratti karaa tambise keessa jira. Kanaaf otoo manaan bahin eessa akka deemtu beekuun dirqama. Akkuma tajaajila baatee waa dubbistee baatu interneetii gaafa galtus kaayyoo keef seenuu qabda. Kaayyoo keef seetuu qabda. Kanaaf loogiin otoo hin godhin maaliif akka loogiin gochuun dirqamadha jechuudha. Loogiin otoo hin godhin loogiin maaliif akka gootu beekuun dirqamadha. Kanaaf loogiin gochuu jalqaba irratti wanta ati gochuu qabdu maaliif loogiin godha maaliifan fayyada maal na fayyada jennee beekuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf nuni maaliif jiraanna maaliif uumamne isa jedhu kaayyoo keenya beekuun dirqamadha. Ati inni jalqabaa wanti ati uumamte addunyaa jijjiiru uumamte Kiristoos Iyyasuus kuni piraayim ministeerii yookiin addunyaati. Warri akka biyyoonni mootonni Ameerikaa biyya bushu malee hafuura hamaan bushani. Paaworiin ana keessa jiru Kiristoos inni si keessa jiru garuu hafuura hamaas busha. Kadhannaan ana si kadhadhu Itoophiyaatti si hojjeta biyya kamittuu hojjeta. Kadhannaan ati si biraa kadhattu iddoo kamitti hojjeta. Kana jechuun Kiristoos abbaadha yoo ta'e irra deebi'een jijjiira. Kiristoos piraayim ministeerii yookiin pirezidaantii addunyaa kanaati yoo ta'e bakka abbaan hin jirreetti mucaatu jira. Garuu abbaan isinuma jiraata waan ta'eef ati mucaadha. Kanaaf mucaa Kiristoos yoo ta'e ati humna kee irra gaddee gadi of hin buusin qabeenya kee gadi of hin biisin abbaan kee piraayim ministeerii yookiin pirezidaantii addunyaati ati immoo itti aanaadha. Sababni isaa abbaa kee itti aantee addunyaatu gaggeessita. Inni guddaan namichi beeku piroofeesarii dookteriin abaluu si beeku inni
inni biyya si buusu isheen inni ganda gaggeessu inni godina gaggeessu si beeku otoo hin taane inni addunyaa buusu kun Kiristoos si beeknaan hin ga'a. Ati samiti maqaa keetiin beekee lafeef jiinii kee inni beeku kuni isa kanadha. Kanaaf addunyaan kuni sammuu amma maangoo geessu kanaani sammuu amma kanaa geessu kanaan waaqayyoon tilmaamuu dandeessi barbaaddi. By the way sammuu kana keessa jiiniin tokko yoo fuudhame waa tokko gatiin qabdu. Kanaaf nuni beekumsa waaqayyoo waa'ee waaqayyoo asii achi baanee sammuu amma maangoo kanaan miijana waaqayyoo miijaruu hin dandeenyu. Sammuu xinnoo beekumsa xinnoo kanaan waan guddaa tilmaamuu hin dandeenyu. Kanaaf nuni kan goonu Kiristoos Yesuus jireenya keenya irratti beekaadha. Hamma ati ofii yaaddu caalaa siif beeka. Hamma ati ofii yaaddu caalaa siif beeka. Kanaaf internetii kan nuti fayyadamnu qabnu dhaloota ittiin qajeelchuu dhalootni akka ittiin guddatu gochuun karaa ittiin gochuudha malee irraa kaannee boolla keessa ittiin akka bu'u mitiin ittiin maraachuuf otoo hin taane ittiin dhaloota oolchuu waamamne. Kanaaf inni guddaan sirba keetti waaqayyoon barbaadadhu waa'ee internetii waaqayyoon kadhatu otoo hin taane waa'ee dhalootaaf kadhadhu warra beelanii warra dheebbananii warra dhiigi dhangala'uuf kadhadhu lammii keef kadhadhu inni jalqabaa kadhannaan kee ta'uu kan qabu waa'ee buddeenaa otoo hin taane waa'ee jireenya bara baraa ta'uu qaba. Kadhannaan kee waa'ee hojii otoo hin taane waa'ee gamoo otoo hin taane waa'ee konkolaataa otoo hin taane waa'ee haadha manaa waa'ee abbaa manaa otoo hin taane jalqaba kan ta'uu qabu diibaarraa seekeellaarraa meejaanaa poorraa miikillaarraatiya. Jalqaba kan ati kadhachuu qabdu mootummaa waaqayyoo isa samiis keessa jiru ekspiraansii gochuu qabda. Kanaaf jalqaba kan ta'uu qabu kadhannaa sirriin lallabni sirriin waa'ee mootummaa waaqayyoof waa'ee jireenya bara baraati. Inni irraa kun buddeenni kun hin dabarti yaa obboleessa koo yaa obboleettii koo maqaa fudhannee deemuu dandeenya. Maqaan keenya boolla darbeen deemu gaafa abaluun du'u piroofeesar abaluu dooktar abaluun du'u reeffa dhufe jedhama malee dooktar abaluutu piroofeesar abaluutu hin dhufe hin jedhamu. Pirezidaantiin addunyaa kun yoo guyyaa tokko du'e inni addunyaa gaggeessu amma du'utti pirezidaantii dooktar jedhamee kabajni laatamaa fi malee gaafa du'e reeffi jedhama. Kanaaf otoo reeffan ta'in otoo yerootti qabdu yeroo keetti fayyadami. Yeroo kee interneetiif haalaaf otoo hin taane yeroo kee Kiristoos Yesuusiif dhalootaaf laadhu lallabii wangeela lallabii. Wangeela lallabuu jechuun wangeela fudhatanii mandara keessa kaa'achuu otoo hin taane jireenyi kee wangeela lallabuu qaba. Lafa hojjettutti dhugaaf jiraadhu dhalootaaf jiraadhu saba keef jiraadhu isatti waamamteef jiraadhu lallabii baay'inni guddaan isa kanadha. Wangeela fudhatanii ceeta tarkaanfatta yookiin immoo kana baatanii waldaa keessa dhaabbatanii fuulfiitirra dhaabbatanii miti. Inni lallabni guddaan jireenyi guddaan karaa guddaan lafan jirutti waajiran jirutti dhalootaaf jiraachuudha. Lallabni caalu isa kana dhugaadhaan hawaasa tajaajiluun dhalootaaf jiraachuun isa guddaadha. Kanaaf jireenya keenya araanni sirriin yookiin addikshinii sirriin kan ta'uu qabu jaalalan waaqayyooti malee jaalala interneetii ta'uu hin qabu. Feesbuukii jaalannatoo hin taane feesbuukii itti fayyadamnaa. Jaalalli keenyi araanni keenya inni guddaan Kiristoos Yesuus ta'uu qaba. Kanaaf kan nuti ilaallu lafarra teenyee kaabinee samiiti. Lafarra jiraannee jireenya waaqarraa ekspiraansii goona. Lafarra jiraannee jireenya waaqarraa jiraanna. Baay'ee sin jaaladha. Kunoo torbee 26 finne. Kanaaf torbee dhufu asumarraa kaafnee itti fufna. Ayyaanni waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akka yaada kootti biyya keenyaaf haa kadhannu. Baroonni gingilfamaa jiru. Mootonni gingilfamaa jiru. Kanaaf dhaloota keenyaaf kadhachuun dirqamadha. Awurooppaaf kadhachuun dirqamadha. Ameerikaaf kadhachuun dirqamadha. Arabaaf kadhachuun dirqamadha. Afrikaan kadhachuun dirqamadha. Addunyaa kan oolchu anaaf sidha malee eenyurraan eegin waaqayyo gurguddoota irraa ija kaasee warruma hiyyeessota warruma akka keetti hojjechuu barbaada. Ala jijjiruuf biyya jijjiruuf qabeenya kee lakkaayin gireedii kee lakkaayin beekumsa kee lakkaayin qabeenya kee lakkaayin humna kee Kiristoos keessatti duwwaa herregin. Isaan waan hundumtuu hin danda'ama. Isaan hiyyumni kee beekumsatti beekumsi wallaalummaan kee beekumsatti dhabuun kee qabeenyatti hin geeddarama. Lafa inni hin geenye humna isaatiin geessa. Ati dhalootaaf kadhadhu. Ati waaqayyoof jiraadhu. Waaqayyo siif jiraata. Humna isaatti herregi inni humna siif ta'a. Torbe gaarii isin hawwa. Shaaloom naaf jiraadhaa eebbifamaa ameen.